Jamal ni? Jamal. Kabari dah kan. Thank you. Wallahi abdu bareeda. Ay kada to yaati leek suuraa kiilaa cala baay'ee tokko bareeda. Galgala yeroo si wajjin haasaa ture miidhagina kee ilaalee amanuu hin dandeenye si. Dhugaa? Wallahi. Ati illee baay'ee bareeda warra. Wallahi si nyachaan jiraame an galgala yeroo wajjin haasofnu akka si fuudhaa murteessee hin bule. Anis mucaan tuna fuudhee baay'ee keessa konaa Wallahi galatoon duuta akkas jaalladheera. Laaqana maal fayyada? Foon diimina nyaanni baay'ee. Ani illee foon diimina nyaachuun dhufe. Wallahi kana waan biyyaa tumaatu jira. Foon diimaan jira, kaafaan jira, gosaa gosiin jira, kalaan jira, hanqaaquun jira. Foon diimaa jirooti kiiloo tokko deemta. Kiiloo tokko barbaadan? Aha, kot. Ebi. Ati musliima mini? Eegaa musliima. Ati kiristaanaa kamtiin foon musliima nyaadha? Maaf nyaatu foon musliimaati? Maaf nyaatatti kan kiristaanaa? Ati maaf nyaatu kan musliima? Ani kamtiin foon musliimaa nyaadha? Nyaatu kan kiristaanaa nu. Fuutee na wajjin jiraachuuf karoora qabdamni akkamti foon kiristaanaa nyaatu? Maal akka maaddii tokko irraa nyaanni maal ta'am? An foon musliimaa nyaatu. Maal nyaatu foon kiristaanaa? Deem soo amna. Sheeko foon gooftamne. Akkamti kan foon kiristaanaa nyaatu? Kiristaanaa nyaatu, musliimaa nyaatu, kiristaanaa nyaatu, musliimaa nyaatu. Ansiin fuudhaa jennaan taanis toleestiniiru manaa jetti. Haadha manaa keentaa akka abbaa manaa keentaa jedhe. Maal akkamitti maaddii tokko irraa nyaannu inni? Akkamtiin nyaadha reem foon musliimaa? Maal jechuudha akkamitti maaddii tokko irraa nyaannu maal akka musliimaa nyaate? Kiristaanaa ta'e akkamtiin foon musliimaa nyaadha? Haa ta'u ammoo waan maaddii tokko maal waan tokko jennee nyaachuu qabna. Akkas ta'uu hin danda'a. Obboleessi dhiifama. Wanta nyaatamu immoo wanta laaqana nyaachuu dandeenyu bakka tokkotti maaltu jira? Isinitti miidhamtuna. Foon diimaan jira jedheera, kalaan jira jedheera. Maal isinii bajja? Amma nun bar foon diimaa dhiisneetu wanta bakka tokkotti nyaachuu dandeenyu foonii ala wanta jiru nyaachuu barbaadna. Foonni ala waan jiru barbaadani. Siroon jira jedheera. Dinnichi jira jedheera. Foon jira isinii jedheera. Maaliif nama kana jaalu? Foon jira isinii jedheera mini? Laki deem soo amna deem. Soo amna deebii walii. Kan biraa Nama jeetti kun mana namaa dhufanii. Maalo kun isa def. Sitti miiraa maaddii tokko irraa nyaanna nan sedha kan akkasuma gochaa jiru. Akkamti maaddii tokko irraa nyaachuu dandeenya? Maal akkamitti nyaachuu hin dandeenyu? An kiristaanaa. Kottu. Maal dhabdan amma? Waan biraa dhiisini. Waan nyaachuu dandeenyu waan foonii ala tokko qofaatti miti. Waan tokko jijjiidhaa akkasii maaliif naanna jettu? Wanti nyaatamu si'a dhibbamee keessatti maal? Siroon jira jedheera. Kalaan jira jedheera. Ittoo diimaan jira jedheera. Maal ta'uu danda'u waan tokko na jechuun kana jaala maal na jejaman? Lakkisa dhiisoo obboleessu deem soo amnaati deem walii gallee soo numatu sitti mata deem. Amma na jeeqina al tokko waan maddaa. Sitti miira maaf amma gara nutti argisiista. Eessa nafi diimaa iddoo tokko nyaanna dhiisii waami kan maal akkamitti akkas godhate? Sabuusaa siriidhaan kun? Kottu. Humna baatu. Maaliif jejamu? Maal si gumne obboleessu amma nyaatuma tokko faana. Sinitti beeramu. Si'a dhibbamee keessatti beeseetu maal? Maal ta'u kana? Maal waan tokko na jechuun yaada mana nyaataa arginu? Obboleessu guddaa galatoomii maanaajer hoteela kana nawa. Manaajira maal gootu? Laki maanaajeru nu barbaade. Laki maanaajeru nu waamis hin jenne. Maal jechuudha? Maanaajeru hin jiru? Maanaajera na waami. Maaltu ta'a jira? Keessummeessaan nu jeeqasii immoo keessummeeffamaa maali? Maal jechuudha waan akkasii akkamitti waan akkasii ta'a? Maal hin akkasii? Maal? Hoteela keessa nuuni akkas taanaan? Maanaajeru hoteela kanas dha? Maaltu ta'a jira? Maaltu eeggifamaan as keessatti? Maamila keessatti keessummeessitu? Maal jechuudha rakkoo qabaachuu maal jechuudha waan akkasii? Seeraa keessummeeffannee fayyadamnee bahu dandeenyu? Damee amma rakkoo keessan maaltu ta'e? Keessummeessa? Isuma sin argaa jirtadha keessummeessaan keessan? Keessummeessaan maal ta'e? Keessummeessaan kun lakkoofsa tokkoffaa nama nuyi itti boonnudha. Keessummeessaa ajaa'ibaati. Maaltu ta'e tan isin? Maaltu chaarus? Rakkoon tokko hin jiru. Ilaa wanti nuti barbaanne nyaata nyaachuu barbaanneetu ajajjiru waan tokko keessummeessaan keessa nama gaariidha. Isinis immoo nama gaariidha dhugaa dubbachuu. Nyaata mee maal jettanii maaltu maal ta'e? Foon diimaa jechuu barbaanneetu
walii galuu hin dandeenye maaddii tokko irraa nyaachuu fi achi waan kan biraa jechuu barbaada. An kiristaanadha inni musliima kanaaf foon tokko nyaachuu Ahaa, ati kiristaana inni musliima. Kanaafuu foon kan walii nyaachuu hin dandeessan. Kanaafuu keessummeessaa maal isin godhatee isin walii galuu qabu? Maal akkamitti walii galu? Maal jechuudha walii galuu qabu? Maal akkamitti musliimota nyaata kiristaanaa nyaata? Haa ta'u, maalni hariiroon keessan isin lamaan gidduu maaltu jira? Jaalalleewwan. Jaalalleewwan taataniitu maaddii tokko irraa nyaachuun isin tulfaate? Maal akkamitti nyaanna foon maaddii tokko irraa? Mee ati akka foon musliimaa nyaanne maaltu si godha? Amantii keenya kan abbootiin amantaa keenya duraan akkasitti nu barsiisan. Siin abbootii amantaatti barsiisinoo? Wallahi sheekota keenya irraa kan dhageenye abbootii keenya nu barsiise nyaannu kanaaf inni nyaannu. Tolee, kottaame. Ati baay'ee amantii keetti jabaattuudha? Baay'ee. Dubbifta wangeessa? Dubbisee fidee. Ati si quraana qaraata? Wallahi sirriitti qaree guddadha. Mee waan tokkoon si gaafadha. Siin quraana keessanirraa foon kiristaanaa hin nyaatinaa yoo nyaattan immoo hin duutu yookaan cubbuudha kan jedhu eessatti barreeffame argitee beektaa? Jira? Jiraachuu danda'a ani garuu hin argine. Jiraachuu danda'a garuu ati hin argine. Eenyurraa dhageesse? Abboota keenya irraa sheekota keenya irraa Haa ta'u macaafa qulqulluura jira foon musliimaa hin nyaatinaa kan. Yeroo baay'ee dubbisaa garuu. Argitee beektaa? Argitanii isin hundiyyuu wanta qabatamaa wanta guyyaa tokko wanta wabii isaa dhiyeessuu dandeenyeeftu waliin nyaachuu dandeenyeessu. Kanaafuu maaliif mucaa komatu? Kan hundumaa bishaan asirraa gadi isinitti hin namnes keessummeessaa Kiristiis hin jeeqes itti yaadnee kun isinii galeera. Amma waan tokkoon isin gaafadha tokko. Qottatis sangaan tokko yeroo dhalate irraa ka'ee quraana qara'ee soomee Muhammad jedhame yookaan Abdullaa jedhame yookaan Hussein jedhame kan qalame jira. Wallahi hin jiru hin argine. Jiru miti? Hin argine. Haa ta'u ati immoo sangaan tokko dhalatee kadhatee soomee maal jedhee kan qalame jira kan kiristaana ta'e qalame. Eessaa fiddarree foon kiristaanaa foon musliimaa kan jedhu kan eessaa fiddan? Mee eessaa fiddaniiti kan isin maaddii tokko irraa nyaannu akkasin taanu akkasin taanu. Booriftaan haadha mana abbaa manaa taanii mana tokko keessa jiran achi argamne. Too eessaa fiddaniiti kan isin irratti wal loltan? Wallahi amma nan nyaata. Atoo Foon musliimaa nyaadha foon musliimaa walumaa namni mana tokko keessatti illee maaddii tokko irraa akka nyaanne amantii walii kabajee akka waliin hin jiraanne kan godhamedha malee macaafa qulqulluurras hin jiru, quraanarras hin jiru, lafti inni dhufes hin beekamu. Kanaafuu waan akkasii sammuu keessa haqa booriftaan abbaa manaa fi haadha manaa taatanii jiraachuu barbaadan waliin nyaachuu bara. Kanarraa kan hafe maanni jaalalli keessan maalirratti? Tole. Guddaa galatu. Tolee amma taa'aatii waan barbaadan ajajadhaatii isinii fedha. Maaltu isinii fedha? Egaa erga ta'e immoo wallahi kan kiristaana nyaata. foon musliimaa nyaadha. Maaltu na nyaata? Tolee maal foonii kan musliimaa isinii fedhuuf? San nyaadha. Erga ta'e immoo akkas immoo kan kiristaanarraa walakkaa kiiloo gootanii kan musliimaarraa walakkaa kiiloo gootanii maaliif immoo maaddii tokkotti nuuf fiddan? Walakkaa walitti kiiloo tokko. Iddoo tokkotti. Tolee isinii dhufa. Maaltu jira seetan? Nuyi siluma guyyaa damaa mila keenyaa eeguudha jenneetu sangaa tokko qallee gama tokko kan musliimaa jennee keenya gama tokko immoo kan kiristaanaa jennee keenya malee mana kana keessatti sangaan lama hin qalamu sababii isaa nuyi ilaalcha akkasii qabu. Akkuma nama isinitti hime sangaa kiristaanaa sangaa musliimaa waan jedhamu waan hin jirre sangaa marga dheedee guddate tokko amantiidhaan gargar hin qoodnu jennee yaada maamilaa eeguuf jennee bakka lamatti qoodna. Kanaafuu erga walii galtanii foon kiiloon tokko bareedaan isaa isin dhiyaata asiin baadiyyaatti argatu kan dhiyaatu. Guddaa galatuma. Sinumaayyuu namoota bakka lamatti malee tokkotu jechuudha. Eeyyee tokkumadha. Galatuma. Eeyyee. Eegaddaa kottaati kan dhiyaatu.